Nama Rabbar arrabu. zeena. Wallaahi sabboonaan kun eega jaalibsaa jala deemee akkana zeeroo ta'e. Aasha Mucaan dirgimni mataa gorsaa guddaa jirti. kun na dhaggeeffata Zarraaf. ture. Zarraaf. Wallaahi azim jaalibsaa akkana godhe sabboonaa. Laal wanni Mataa beekuu dhagaa qabdu godhee jira keenya. Hin akkana jee na laala kijibdi. laala. Aasha dirgimni ni kijibdi laa malee. Jafala. Foloo barbaade deemti. Nuti maayikii hin tuyne bulgu. Nuti maayikii takkaan tuyne. Maqaa Aboo maayikii silaan fi sumaan kee maqaa. sabboonaa. Wallaahi silaan si arkee waraansillee nin si gara fayaa mucaa. Wallaahi ani Waraansillee wallaahi illee. sabboona kana irra gara. Sabboona kana Us. irra na aarsaa bara akka Aasha obboleessaatti dirgim. gorsaa turee bar mucaa jinnii mataa guddaa kana. Aasha Duraan bar dirgim. sirrii jira. Aasha dirgim Namni leelee waan takka gagama. tuffatee firraa dhiisa. Jibbee firraa dhiisa. Waan uummanni itti nama jibbu dalagaan oolu. Dhiisi bakka sabboonaan si gaa keessaan baata moo hin baatu. Hin ba'u. Bulgu. Mataa dhagaa godhee. Ay, yaa qablaan namitti Kunoo haasofte. sila taa'ee na laala bara akkana jee kunoo laala. Akkana Hirkatee na laalu jira. Namni furdaan akka keetii namni qamisa guutu namni bareedaan kun nama arrabsuu irraan bareedu sabboona adaba godhadhu sirraan fokkottu. Waslaa. Sirraan fokkotti. Ilma sabboona sabboona. Wallaalaa wajjin wallaalaa hin taane. Isaan kana laalamee nuti dhiisi ijoolleen tun tajaamaa fi jirtu. Maashallaa baarakallaa ammallee akkasumatti ayilii ayilii gubbaan rabbi haa eda'uu fi ijoolleen maalayaan itti uummata dhiiftee jirti. Si galee waa'ee ifii ooffataa jirti. Bultii isaanii ooffataa jiran. Maashallaa baarakallaa. Isaan arrabsuusan firrumaatti dhiisa. Uummanni maalayaa ni barta. Uummanni maalayaa ni bara kun dubbiin Bar isaanii kana dhageettii hin ummata qabdu bakka yoo irraa ana dubbatan illee nama isaanii waa jiru gurra itti godhuu an taati. sijjammar namni isaanii waa jiru garaa na nyaataa bar. Namni ijoollee tanaan waa jiru garaa na nyaata jeetuma jechuudha. Amma jaal Dayyuusii fi jaal Ibsaa moo maal jedhaniin san garaa na nyaatan jechuudha namni isaanii waa jiru. Nama huuba tokko eega bar qushaasha tokko eega firraa harte deebiteen hammaartu waan ta'eef yaani eega firraa darbite deebiteen hamma fuutee manatti hin galfattu bar qushaasha tokko eega darbite. Yaani kun Egaa. uummanni akkasi waan ta'eef kana uummata waan warra laalan hin qabu gizee gizee faa si kofalchisanii itti bu'aa raazim jaadha oggaa isaan waa jajjaanillee Maal namatti godhe jala tolan. taa'anii ilaalan duuba laa Miskiina isaan wallaahi. seenaan kalaas dabarsu firrumaa bira dabarsan malee maal ani wallahi bira dhaabbatee tun dhaggeeffadhu ijoollota tu wallahi gizee isaan maakki gafuratan bira dabre wallahi billahi ni hun dhaggeeffadhu maali Eessatti Wallahi agartee jalumaa hunda viidiyoo kun isaanii fedhu. agartee malee mana isaanii jalaa laal taa'uun hin ta'u. dhageeffadhu bareedduuti yaa. Jala taa'uu miti uummata san haasa arraba isaan nama arrabsan saniyyuu jechuudha. Namni isaan jala taa'ee isaan dhageeffate illee baalagee akka isaaniiti. Maaliif yoo jettu taate namni Aizoo haadha jedhanii namaa ni arrabsu, nama afaan baalagee haasa'u, namni kabajaa qabaatu jira. Namni kabajaa hin qabne duraan kabajaan waan taate hin beeku waan ta'eef namni isaan jala taa'u illee baalageedha. Ka isaan dhageeffatan illee baalageedha jechuudha. Nuti yoo akka tasaa fi viidiyoon isaanii nutti dhufte fa'aa itti kofalla jechuudha. Maaliif dalagaan isaanii tana waan ta'eef hojii biraan qabanii sa'a 24 qamisuma kalee ta'anii ta'anii nama arrabsan. Sa'a 24 isa shaaworii ni fudhatanii ijoolleen san waan na ajaa'ibirraa shaaworii fudhatuu ni dhaqqabanii hoggaa dalagaa achi fiiganii madoo keessatti fiiganii as deebi'anii dhufaniituma tiktaak irra bananii maakii maalii taatee jedhan bakka akkuma korbeessa re'ee iyyan an bakka wooma shaaworii fudhatanii natti hin fakkaatu silaa isaan harkaan cincaa bira kutuu hin danda'anii jechuudha uummata akkanaa kanarraa hoggaa haasa'anii bakka nama dabbaraa jechuudha wallaahi laazim. Hoggaa wallaahi namni isaan Dhugaadha arrabsu wallahi. jechuudha. Kan uummata jireenya harkaa bade dhiqata isaaniitu dhiqatuu hin beekne uffata irra kaayyatan boru. Amma taagadaamee viidiyoo isaanii jala gad seenaa laala. Sooruma qamisuma tokko waa waraabaa oolanii jechuudha. Firraa jijjiiranii hin beekne. Nama jireenya isaanii dhiisee jireenya namaatirraa haasa'u jiruun isallee hin jijjiiramtu bifas hin qabu. Dhamas hin qabu jechuudha. Inni taa'eetuma sa'a 24 osuma asirraa inni nama haasaa jiru ta isaa itti dabartee jechuun za'aan dhiqatee dibatee namarraa namni bara hoggaa irraa namni hoggaa namatti tole jechuudha waan nama haasa'uu hin dhaqabu. Za'aa iriftii qabu san dhiqatee fataa jee bakka yaani qalbiin namaa tun bara qushaasha waan inni taatuu fi waan inni qushaasha taatuuf waan wasaka waan hin yaanneef jechuudha. Hoggaa qalbiin kan kee fayyaa qabdu zim jettee waan takka deemtee teesseeti waan dhiqattee dibattee godhattee qalbiin kan kee hangam takka si gammada jechuudha. Amma yoo ammaa haatee xiqqisho dalagaa dalaydee dhuftee dhiqata kan kee dhiqattee uffata bareedaa haayte qalbiin kan kee hangam si gammada. Laal uummanni gammachuu ifirraa hin qabu waan ta'eef akkanatti sammuun isaanii wasaka taate jechuun za'aa dhiqatanii dibatan waan hin qabneef silaa dhiqatanii dibatanii fataa fataa jedhanii waan arrabsanii jechuudha laa isinii galee. Dhugaadha wallahi. Nuuf himtee Amma jirti isin sirriitti. firraatti dhiisa kana Rakkoo warra isaan qabu. jireenya fi jiraachuu wallaalee jireenya namaa jiraatu jettanii hatan cinaadha. Osuma isaan asirraa afaan bananii jechu ijoolleen tun umrii guutuu hojii jiraachuu ta'an inshaallah yoo rabbi jee. Ifiifuu jireenya fi wallaalanii jireenya namaa jiraachuu jiranii kana jettanii hatan cina. Gizee yaanqee baranii itti dhiisa firra. Gowwummaa akkan isaan godhu jira malee. Inshaallah. Rabbi haa laaffisuuf rabbi haa barsiisu isaanis. Wanni isaaniin hin jirtu. Yaa. Ijoolleen kutaa biraa wal dhageessii. Namni osoo jireenya Nama fi gorsuu jiraachuu qabdi. namaa jiraatu Gorsa biraan namarraa immoo fudhattee wanta hojjechaati. Silaa wallaahi akka duraan arrabsoo turanii silaa amma eega ijoolleen tun waliin dhufte wallaahi firraa dhiisuu qaban amma osuma isaan wal arrabsanii wal fuudhanii kun wajjin jireenya isaanii bareeda isaan irraa akkuma qaban isaan immoo asii afaanuma isaanii kana banaa ol halkanii guyyaa waan Sa garuu wanni isin isaan sa isin dhageeffadha. Dalagaa dhiisi hoggaa namaan jettan akkam jechuudha dalagaadha bar dalagaadha. Dalagaa akkamitti dhiisan? Hay maal jechuu feete? maal gootiif mee faayidaan maal argatan duuba maallaqa irraa nyaatanii bar bilaash afaan sa'a diidamii maakii fi ibsaan maashaallah jireenya isaanii jiraachuu jiran jireenya isaanii itti fufuu jiran. Ash. Afuma asuma afaan banuudha malee wanni isaan mul'isatan takka hin jirtu jechuudha. Gowwummaa silaa waa hedduu yaadanii namni kanan ta'u. Rabbi faa barsiisu dhiisame isaanis. Isaanis Rabbi rabbi haa qajeelchu. Kun Eegee uummanni rabbi hin baru Teenyallee baru. waliin haa tursiisu, waliin haa dulloomsu, waliin arri haa filachiisu. Fakkeenya Kalli ilaalaa walli waan guute jedhanii yeroo namaa san hundaa. firraatti dhisaa dantaa isaaniiti kaa iyyaa oolan asirra baanii isaanis isaaniifis dalagaadha. Nuti gam Duuba lafaa fuutela iyyi makii fi ibsaa laaltela cilee bishaan buutela cilee bishaan buutela. Duuba lafaa Akkas fuutela akkas. duuba lafaa Maal dhageessan? fuutela Assalaamu duuba alaikum lafaa warahmatullahi wabarakatuh. fuutela. Waleekum Ay, namni salaam meeqa Waalaikum salaam isin warahmatullahi wabarakatuh. Hani. Akkami nagaa fayyaadha akkami dhiichisa raaftanii an dhuguma rabbiititti za'aatii isaan gaddii sana naa dura laa ol ka'ee ba dhiichisaa dhiichisa wallaahi isaan ammaa wajjin itti bulle dadhabe. Edda asaa Dhageetii rafee edda asaa aruusni kun Sa'a egaa. meeqa gadhiisan si'anii? Dhagee An bara reefu edda nama arge. za'aatii saddeetii fi walakka gaddiisan za'a talaata ta'uu yaada laa wallaahi dura dura anaa laale akka gaddiisan dura anaa laale Mana mana isaanii bara ol ka'ee dhufaniimi dhiichisaa ijoolleen mana dhiichisa. dhuftee meeqa dubri ijoolleen tanyatoon mana dhufaniimi. Ee mana dhufan akka ibsaan Gizee gaddiisan ulaa irraa mana bana dhufan bakka sanii gaddiisan Mana hin agarree bakka wallaahi achi isaanii. haadhee laa shubbisaa Youtube irratti shubbisaadha namni agartanii dura? har'a jiru. Laa asumarratti Egaa argan. ibsaa gaddiisee barra. Yuutuuba yuutuuba isaanii irra gad lakkisan dura. Dura dura akka gaddiisan namni akkana dura laala wallaahi laazim zeeroo zeeroo akka ibsaan Viidiyoo gaddiisan naa haati dura faatee laala. gad lakkiste takka tiiktookii sirra laalee giseen ganamaan kana yuutuuba seenu Dura yuutuuba irraa ganama feesbuuk isaan za'a wanti sagalii Haadha ta'uu faatee jirtu tanallee gaddiisan. wallahi haadha faatee tanallee rabbi waliin haa tursiisu maashaallah baarakala biyya tana maddi haalaan dhaabbattee Haati jirti faatee bara wallahi. mangistiidha. Ee wallahi Haati faatee mangisti. mangistii wallahi qushaashan qabdi. Mee namni dhiichistan harka baasaa maa harka haramiin baaftan dhiichiftanii an dhugumatti hin dhiichise wajjin ol ka'ee harkatu mee laal. Qarshiin Anniin takkaa kan gammade garuu sharafuun wallahi taane maashaallah. dhoksaa keenyaa Gammachumaan Ijoolleen harargee jana akkasii gammachumatti yaa ibsadhe. gisee ijoolleen harargee akkasii aadaa harargeetii Wallahi waan meelis. dur wanti harargee keessa jiru bakka waa warri biyyaatti wanta jechuun gisee akkasii godhanii dafanii ulaa dhadhanii gisee akkasii seensa wallahi gammachuu guddoo takkaan na dhagame maashaallah rabbi kanuma waliif haa dhiisu biyya namaa Qola keessa jirra. biyyattillee bokulee fuudhanii namani maddii ni geessan hin beeku garuu an. Aadaa Aadaa akka ta'e ni beeka garuu tu Aadaa. malee yaani aruuza keessa hin jiru garuu mee Ee laa aruuza keessa hin jiru aruuza keessatti biyyatti gisee jiru laakiin aadaadha hidhaleeffama. Yaa gisee akka gumaataa gisee akka fooshaa kana kana jiru inni dhufa walitti akkasitti. Hin jira hin jira. Akkuma Asittuu biyyaa Nyaata biyya fi jiru jechuudha. waa hunda yaa shuuroodha waa hundaan akkasitti tolfatanii bira dhufan akkuma biyyaa jechuudha. Ee